الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kabajamtoota jaallatamtoota ustaaza keenyarraa, baabaa keenyarraa nangatee, amiirranii fi manguddoolee koreelee muraaqabaa, akkasuma miseensa markadaa Sheek Naasir Abdurrahmaan keessatti argamtan hundi keessanuu, حفظكم الله في كل مكان وزمان، حياكم وطابت حياتكم وطابت عيشكم، جنة الفردوس مأواكم، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. جتشو بربادة هندك سنينو. إيه ما شاء الله، taa'umsa milkii rabbiin nu haa godhu. Namuutu gartee du'aa'ii rasuulaa salawaatullaahi wasalaamu alayhi warra qunnamu rabbisin haa godhu. Rasuulli calamaa salawaatullaahi wasalaamu alayhi, bakkiruu fa inna fil bukuuri baraka. Ganamfadhaadhaa, ganamfannaa kana keessa barakaatu jira. Allahumma baarik fi bukuuri ummatii jan. Yaa Rabbi, ganamfannaa ummata kiyyaa keessa barakaanaaf godhihi. Warreen gartee asitti argamtan hundi keessanuu warra Rabbiin duba subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii rasuulaa argatee ittiin gammada Rabbisin haa godhu. Taa'umsi kun taa'umsa milkiidha. Ulamaan Islaamaadha, inna majaalisa al-ilmi rawdatun min riyaadil jannati fi dunyaa jan. Taa'umsi bakki Rabbiin irra guddoon makaanaadha bakka tana. Inna majaalisa al-ilmi rawdatun min riyaadil jannati fi dunyaa. Bakki ilmi irraa waraabbatan, bakki hadiisa rasuula calamaa salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi irraa waraabbatan, bakki mudaarasaa walirraa gartee hubatan, quwatan, fahaman, rawdatun min riyaadil jannati fi dunyaa, caffee jannataa ka addunyaarra jirurraa takkaahii ka ji'an ta'an. Kanaaf والمؤمن والمؤمنة إذا وجد روضة من رياض الجنة فارتعوا. Mu'mintoonni akkasuma mu'mintittiin dubartootaadha yeroonii fi caffee jannataa kana argan, yafrahuu, ni gammadaniihi, qalbiin isaanii kun lubbuun isaaniidha gammachuutu itti dhagahamaa. Kanaaf fartacuu ja waggaanii fi gartee agartan gartee dheedaadhaa, dheedaa jechuun bu'a qabeessa irraa fudhadha, irraa faahidaaha, irraa milkaawaadhaahi. Warra gartee fahamee nama fahamsiisu, hubatee namallee hubachiisu, warra baabaa keenyarraa gartee waan ilmii isaan qaban, ilmii ustaazonni gartee keessatti barumsa isinii dabarsan hundaahu warra irraa fahamee hawaasa fahamsiisu, warra irraa hubatee ummata hubachiisu, Rabbiin duba subhaanahu wa ta'aalaa akkas isin haa godhu. Yeroo hunda gartee qalbii keenya qalbii xumanna Rabbiin haa godhu, qalbii sabaata qabdu, akkuma Rabbiinuu الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب جا. Warreen Rabbii isaanitti amanan, taqaamaaf qalbiin gartee Rabbii isaaniittiif kennan, وهم الذين آمنوا, isaanowwan Rabbii isaaniitti amanan, qalbiin isaaniidha tagartee ziktaate maaliin? Bidhikrillaah, dhikrii Rabbiitiin, Qur'aana Rabbiitiin, hadiisa rasuula calamaa salawaatullaahi wasalaamu alayhi, akkasuma gartee du'aayiidhaan qalbiin isaanii kun, watasta'anisu quluubuhum bidhikrillah, qalbiin isaaniidha dhikrii Rabbiitiin bu'aarti, tokkichummaa Rabbiitiin bu'aarti. Akkasuma gartee duba subhaanahu wa ta'aalaa, alaa bidhikrillaahi taxma'innu alquluub. Alaa kalaama arabaa keessatti alaan gaafa dhufe wanni jabduun isii boodaan waan haasa'amu tokkoon alaa jedhan. Tanabbahuu jechuudha. Dammaqaa waan himamuu deemu kanarratti yoo irraa dhorkuu ta'es yoo itti ajajuu ta'es dammaqaadhaa waan sana hubadhaadhaa. Alaa ayyuhal qawm jechuudha. Yaa ummataa dhagayaa. فإن ذكر ربي دا ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ذكر ربي كن كلام ربي دا استغفار قدون دعاء قدون وان قلبي نما تقرتي قامل طمأنينة قدات وان قلبي نما دا تين بوهار الراج وان بروت شاغل مرة وان بروتين وسواف مرة وان قلبي نما كن زكيتات الرا تكاهيجن. Kanaaf warra gartee qalbiin keenya bakka tanatti gartee istiqaamaa argattee irraa milkooytu rabbiin nu haa godhu. Akkuma hadiisa Anas bin Malik radiyallahu anhu wa ardaahu keessatti odeeffamee jiru أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال الحلق الذكر، الحلق المدارسة، الحلق القرآن. يروني في قرتي دبرو فيتا برياض الجنة شفي جنة فارتعوا ليدن مالي بران كتنادا إرى أبو فتن مالي بران دبرنادا إرى فايدة تكا قرتي أرغتن مالي بران دبرنادا هي. Ummanni duuba yaa argaa rabbiidha maali caffeen jannataa kuniihi jennaan alhalqu dhikr bakka dhikriin itti godhamu bakka kalaamni rabbiidha itti qara'amu bakka hadiisni rasuula alamaa salawaatullaahi wasalaamu alayhi irraa buddufatan bakka akkanaati bakka ilmiin bakka du'aayin irraa tamsaasamurraahii kaji'an tahan. Kanaaf warreen gartee as teenyu hundinuu warra waan dheebonne dheebuu baanu ilmii beelonni irraa beela baane hawaasallee beela baafnu ifii gartee faayidoonni hawaasallee faayideessinu rabbi nu haa godhu. Ilmii keessan keessa barakaa rabbisnii haa kaayu. Faamii keessan keessa barakaa rabbisnii haa kaayu. Waan hubattan hubachiisuu, waan quwattan quwachiisuu, waan fahamtan fahamsiisuu hiree keessan rabbii haa godhu. Diinaan wa duniyaan waan mashkuulas ni jira waan asirraa gartee ibbooda sin hambisaa ibbooda sin deebisaa irraa isin hifachiisaa irraa isin taatiyeessu rabbiin gartee isin irraa haa qabu. Hamtuu hunda rabbi isin irraa haa qabu. Khayrii hunda rabbi walitti isin haa qabu. Maashaa Allah bakki tungaa warra ganamaan asitti ganamfate bakkiruu fa inna fil bukuurii barakaa sana argattan. اللهم بارك في بكور أمتي رسول العالم صلوات الله وسلام عليه. جان سنغرتي أرغتن بركة ربي كيسسنيها كايو فامي ربي كيسسنيها كايو يرو غباب دوتي وان فهمتن كيست وان هبتن كيست وان قوتن كيست بركة ربي سنيها كايو بكتنتي أرغمون نم ربي نسان فدي ملكون تاون دندو. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. نما ربنا سره بته بتشيفتا فهمته فهم سيفتا بيته غرتي هواسا اللي برسيفتا هي نما جي ربنا سامرته سمالي خون بكتنا تيرغمون دن دودوبا. كناف خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الرجالا كيسن نما مكينا قبون جنة رجالا كيسن نما فوقي قبون جن رسول علما صلوات الله وسلامه عليه نما حروف تكبرته برسيسه نما حديث تكبرته برسيسه نما قرآن برته برسيسه كن نعمة من الله العظيم نعمة قدا ربي دبا سبحانه وتعالى نرتي وله. كناف استاذرني يدو جران أني قرتي جتشما تكلم قرتي ولي دبرسنا دمالي وبكم سسين رقبات ديتي متي غلطوما ulfaadhaa. Warreen achi keessa jirtan hundi keessanuu kabajaatu isiniin mala. Kabajaa rabbi isinii haa kennu. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا. Rabbi irraa haa banu. Namni hawwii quraanaa qabdan, hawwii hadiisaa qabdan, yaada muraada keessa rabbi isin haa guutu, rizqiillee isinitti haa bal'isu. Akkasuma nama fahameellee nama fahamsiisu rabbi isin haa taasisu, hojii keessan keessatti ikhlaasa rabbi isin haa kennu. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الكيانة وأعمالنا من الرياء. Rabbiin dalagaa keenya keessatti nama isaaf jecha dalagee isaaf jecha illee itti mindeeffamu rabbi nu haa taasisu. Aboo bismillaahi nama ta'abee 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 boli dalagaan isaa fuulaan dhaamu miti. Nama aboo bismillaahi waan xiqqoo dalagatee rabbiif jecha dalagatee boli itti mindeeffamu rabbi nu haa taasisu. Gariin namaa gaa hinuma taabaa hinuma laffaa umrii isaa guutuu laffa'e jechuudha. Kan keeyomaa jedhaniiniin. Kan keeyomaa waa tokko naaf jecha hin dalanne. Achi riyaayitu jira. Sumaayitu jira. Kan kee kasaaraadha dalagaa kan kee jedhee nama kasaru miti. Aboo nama waan xiqqoo dalagatee rabbiin biraatti mindeeffamu rabbi nu haa taasisu. Akkasuma hunduma keessaniyyuu ka dhiiraa ka shamaraa kan ganda kanatti walitti qabamtan rabbi bakka hin taane isin hin dhaabini. Namni gurraan waa dhagahu baay'atee amma namni moojiidhaan bira hin jiru. Rabbiin illee nama waan dhagayetti fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa qajeelchu tokko tokkoon keenya dhiiraa shamara keenya rabbi nu haa qajeelchu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kulliin keenya iyyuu jallataadha. Kullukum daalluun illaa man hadayta wakkuma jedha hadiisa keessatti jechuudha. Kulliin keenya iyyuu jallataadha. Nama rabbiin qajeelche malee. Kulliin keessan iyyuu beelahaadha. Nama rabbiin nyaachise malee jechuudha. Kulliin keessan iyyuu dheebotaadha. Nama rabbiin obaase malee. Rabbiin ibboo bismillaahi rahmaani rahiim. Dheebuu booda isaatii ebboo lamuu dheebuun hin jira. Rabbi nu haa obaasu. Hawdii isaanii illee rabbi nu haa argachiisu. Hunda keenya iyyuu taata arshii rahmaanitti rabbi walitti nu haa qabu. Guyyaa gaafa gaadde isin hin jirre aboo bismillaahi rahmaani rahiim. Nama ulamaa ofii wajjiniin beekaa ofii waliin gaaddisa arshiitti hiriiru rabbi nu haa taasisu. Guyyaa gaafa gaadde isin hin jirre guyyaa gaafa jechuudha aduun taakkuu tokko namatti galtu ilma namaatti galtee ilmi namaa dayyaqame jedhu sana rabbiin gaaddisa arshii rabbi isin haa dhaabbatu. Nama jaallattanuu waliin ulamoota keenyaa fi haadhaaf abbaa keenya obboleeyyan aqaariba keenya kullii waliin rabbi taata arshii rahmaanitti rabbi walitti nu haa qabu. Bismillaahi rahmaani rahiim gaafa dirree maashar shanallee nama kitaaba ofii harka mirgaatiin fudhatee gara jannataa deemu rabbi nu haa taasisu. Aboo bismillaahi rahmaani rahiim nama kitaaba ofii fudhatee iqraa kitaabaka kafaa binafsika al-yawma alayka hasiiba warra jedhame sana rabbi nu haa taasisu. Hunda keenya iyyuu ashaabul yamiin rabbi nu haa taasisu. Harka mirgaa rabbi nu haa taasisu. Hunduma keessan iyyuu kaasirratti walitti qabamtan rabbi isin hin hongeessini. As isin dhaabee ka'ee bakka hin taane isin hin dhaabini. Isin qajeelchee ka'ee isin hin jallisini. Aboo isin beeksisee ka'ee isin hin wallaalchisini. Ol isin fuudhee ka'ee gadi isin hin buusini. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sadarkaa ulamoota keenya rabbi holloo haa fuudhu. Rabbi nuuf haa mul'isu. Mallee urjii dachee ta'anii tokko tokkoon keenya ulamoota keenya irraa illee jechuudha. Urjii dachee taanee kan addunyaa guutuu ibsinu rabbi tokko tokkoon keenya haa taasisu. Nama akka dhagayetti waan dhagayetti hojjetee ofii illee hojjetee ka'ee nama illee hojjechiisee bismillaahi rabbiin biraatti mindeeffamu rabbi nu haa taasisu. Dhagahuu qofitii miti nama gortuu bichitii miti nama illee ofii itti hojjetee ka'ee nama hojjechiisu rabbi nu haa taasisu. Akkasuma yoo nama gorsitee kaatee illee ittiin hojjetamne rakkoodha mataansaa. Rabbi bismillaahi rahmaani rahiim nama waan bareedetti hojjetee ka'e illee nama illee itti ajajee itti waamee rabbiin biraallee ittiin mindeeffamu rabbi nu haa taasisu. Kadhaa as keessaa nuu kadhatamaa jiru ka duraan nuu kadhatame kasichi kadhatamu ka baabaa keenyaan eegale baabaan keenya illee nuu kadhatanu rabbi nuuf haa qeebalu. Bismillaahi rahmaani rahiim namni kan qeebalu hin jiru kan rabbiin ta'e malee rabbi nurraa haa qeebalu. Ustaazota keenya baabaa keenya lanqabee asirratti haarsaa guddaa kafalaa jiran bu'aa bahii meeqa keessa darbanii dhufanii hasiin uummata wallaalaa kana wallaalummaa keessaa gara ifaatti baafna jedhanii ifarraa dukkanarraa gara ifaatti baafna jedhanii asitti ifaajee guddaa kafalaa jiranu. Umurii isaanii rabbi nurratti haa dheeressu. Wallaahi guyyaa tokko akkeessaa ooluun hedduu tokko namatti ulfaata. Jaallataniiti miti. Imala isaanii imala barakaalee rabbi nuuf haa taasisu. Dhukkubsataa keenya rabbi nuuf haa fayyisu. Sheeka keenya isaan dhukkubsatan illee rabbi libaasuudhaaf yaa rabbi itti haa uffisu. Bismillaahi rahmaani rahiim nama abboo yeroo dhiyeenyatti gammachuu dhaga'e teenya shukurii galchan abboo hunda keenyaan iyyuu sujuuda shukurii bune kan rabbii keenya shaakkaru rabbi nu haa taasisu. Namni dhukkubni ulamaa si dhukkubsu aamiin jedhi garaa fayyaa. Namni dhibeen ulamaa si quuqu aamiin jedhi garaa fayyaa. Aboo bismillaahi har'aa jalqabee ulamoota keenya ka dura keenya deemaa jiran ka ummata wallaalaa wallaahi utuu lamaan hin jirre silaa dukkanni nu dhaale. Wallaahi utuu lamaan hin jirre silaa fasaanii dachee keessatti babal'ate. Rabbiin silaa sababa badiin baay'atuutiin ummata illee halaakee jechuudha. Ummata biraatiin illee dhufuu danda'a jechuudha. Utuu lamaan keenya ta'anii naahi anil munkari wa amru bil ma'ruufiin utuu dhibee gaariitti wal ajajanii hamtuu irraa wal dhorkuun utuu dhibee wallaahi silaa addunyaan kun qaata fasaadaan babal'atte sila. Aboo sababa ulamoota kanaatiin ulamoonni keenya warasatul anbiyaadha. Aboo bismillaahi rahmaani rahiim waan isaaniin tolle waan ulamoota keenyaan tolle aboo dhukkuballee ta'e waan fedhellee ta'e rabbi ulamoota keenya irraa haa qabu. Aboo bismillaahi rahmaani rahiim umurii isaanii rabbi nurratti haa dheeressu. Waan isaaniin tolle isaan irraa nuuf haa qabu. Sherrii namaa, sherrii jinii, sherrii sheexanaa, sherrii waa hundaa cufata rabbi irraa nuuf haa qabu. Rizqiillee nuuf haa bal'isu. Waan isaan hawwan hundumaayyuu rabbi yaada muraada isaanii rabbi nuuf haa guutu. Imala isaaniillee imala barakaa, imala gammachuu rabbi nuuf haa taasisu. Rabbiin illee Allahumma ighfir li hayyinaa wa mayyitinaa rabbiin warra du'e illee warra duraa warra qabrii moofaa warra qabrii haaraati illee rabbi rahmata haa godhuu jara rahmataatii rabbi nu haa filaalu. Ulamoota keenya ka asirratti haasaa kaffalaa jirtan kan nam tokko lamaati miti. Rabbiin jazaa keessan nyaata firdootiin isinii haa kaffalu nuti silaa jazaa keessan dandeenye kaffaluu hin dandeenyu. Aboo kan keessan rabbuma darajaan keessan olumaa aduwwiin keessan gaduma. آمين آمين وسلام على المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستاذ أبو نعمان أجرتنا اللبا بارك الله فيكم. Eenyuuf dabarsinaa Khaalid bana dhaabee Ustaaz Khaalid yoo jiraate eewwa.